sabboon talashawaa sabboon tittiin talashawaa obsee sanyii goota sanyii taadee birruu waa'ee makee kanaa maaliin isaa gootittii salaalee kan seenaa hojjette intaluma lulee wajoo biyya goota intaluma lulee wajoo biyya goota biyya weellistichaa biyya jaamboo jootee biyya dhiira goota seenaa hojjete waa'ee kan kee kanaa maalli isaa obsee koo bareedduu gootittii salaalee kan seenaa hojjette maqaa keellee himee kan himeen kamni isaa gootittii sabboontuu sabboonummaa keetiin addunyaa si beeka nama hedduu si beeka Jawaar Mohammad Fayi abdii fiixee Fayi kan seenaa kee beeku abdii kee ransooti dhugumaan hojjettee saba keetiif jecha ji'a dheeraa olii maallaqa kaawwanne diina garaa raasuuf jecha ofii kee dhiistee ilmaan caccabsaa seenaa guddaa hojjette jabaadhu gootittii hojii biyya ammaa keessa jiraachuunis hammeenyaa fi miti jabaattee hojjettee saba keedhaaf saba kee waliin gadhaabattee seenaa boonsaa hojjechuun kee nu gammachiisa seenaas yaadataa akka kaakayyuu kee taatee birruu baate seenaa guddaa hojjetta intala shawwaati obsee bichaa bareedduu bichaa seenaa qabdu jabaadhu siin jedhee maqaa kee haasa'ee himee hin finne an seenaa kee beeka anatu si beeka warri si beenne immoo waan fedhe odeessuudhaaf afaan kee banattee waa tokkollee hin fiddu hin dhaga'inati jabaadhu qabsootti namni Oromoof hojjetu silas diina dhabu ati jajjabaatamu ulleessuun galatoomii obsee seenaa qabdu obsi keetu ga'a waan hundaarra caaltu bareedduu shawaatii intala abbaa gadaa biyya abbaa gadaa biyya seenaa qabdu biyya waancaa caaltu biyya taadee birruu intala salaalee siin jedhee si faarsee waa'ee kee kanallee maal faarsee maalli isaa sitoo seenaa hojjetee seenaa takkaan jirree Oromoo hundeessitee walumatti qabdee biyya ambaa keessatti seenaa boonsaa hojjette maqaa guruubii kee qaanqee tokkummaatiin hundeessaa gadhaabdee jireenya bareedaa jiraachuu filachuu irraa hafee jennaan dhiiftee Oromoodhaaf of kennitee keessa osoo biyya teessee jireenya bareedaa jiraachuu wallaallee garuu har'a kunoo biyya arabaa keessa jiraattus atumtii jabaattee hojjechuu seenaa boonsaadha kun obsee koo obsituu waa'ee kee hundumaa kaasee himee fixuu maal godheetan himaa maal jedheetan isaa atoo saba keetiif jiraatte jireenya waggaa lamaa oliif saba kee boonsuudhaaf saba kee bilisoomsuuf hojii boonsaa hojjette seenaas yaadata jabaatu ammallee seenaas yaadata jabaatu ammallee obsituu koo akkuma maqaa kee waa'ee kan kee kanaa faarseellee hin fixu namoota si beekaa gootota si beekaa gootichatti baatee Fayisaa Leellisaa isa biyya keetii sitoo goota ta'e akkuma isaatti sitoo goota ta'e akkuma isaatti shamarran hedduudhaaf fakkeenyuma taatee shamarran hedduudhaaf fakkeenyuma taatee seenaa boonsaa hojjette sirraa baratanii har'a ol ka'anii hojii boonsaa hojjetu seenaa isaanii himee maqaa isaanii himee fixuu hin dandeenye haadha seenaa siin jedha maqaa siif moggaasu haadha seenaa siin jedha maqaa siif moggaasu jabaadhu obsee koo obsituu akka dammaa jiraadhu ammallee kamni isaa dubbiin afaan keetii damma caalaa macaa'aati jabaattee hojjettee saba kee bilisoomsuu arbuu barbaadati seenaa boonsaa hojjetta hojii keessatti immoo gaaf tokko gadhaabna siidaa taatee birruu hojii dhiisii finfinnee keessatti gadhaabuuf jirra yeroo si waliin jirraati jabaadhu yaa obsee si waliin jirraati jabaadhu yaa obsee si waliin jirraati jabaadhu yaa obsee